Nu cufaatiif Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatu Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi isin haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Hamtuu cufaatu Rabbi isin irraa haa qabu. Gaarii cufaatu Rabbi walitti isiniif haa qabu. Gaarii addunyaatii fi akhiraatu Rabbiin isiniif haa kennu. Maatii teessanii waliin Rabbi warra jannataa isin haa taasisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra jannataa Rabbi isin haa taasisu. Azaabul qabrii fi azaaba jahannamiitillah Rabbiin najaa isin haa baasu. Jecha maayyii keessanii laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah Rabbi isin haa godhu. Warra ilmaan qabdan yoo as keessa jiraattan ilmaan keessan Rabbi isiniif haa qajeelchu. Ilmaan keessan Rabbiin dasii ija keessanii Rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessan warra maqaa isiniif godhan malee warra isin arrabsisu Rabbi isaan hin taasisin. Warra sababaa isaaniitiin guyyaa qiyaamaa taaja kabajaa san harka malaayikaatirraa warra fudhatu san Rabbi isin haa taasisu. Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ammoo Rabbiin ilmaan saalee isin haa kennu. Isinis akka obboleeyyan keessanitti dhala dhungodhaati ergadhaan. Namni isin keessaa hin fuune yoo jiraate dardara kana cufaatu Rabbiin jaartii saalee isin haa fiisu. Ka isin keessaa hin fuune Rabbiin jaartii saalee isin haa fiisu. Shamarranis yoo dhaggeeffa jiraatan ta isaan keessaa hin heerumne shamarra islaamaa cufaatu Rabbiin jaarsaalee isaaniif haa kennu. Ka isaan gubbarratti ta birarratti ija hin qaarsine ka Rabbi sodaatu saalee Rabbi isaaniif haa kennu. Akkuma as keessa masgiida kana teenyee waliin bareechinetti guyyaa qiyaamaa guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisi biraa hin jiran gaaddisa arshii san jala Rabbi nu haa kaayu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Rabbiin ni danda'ati isaaniif haa dirmatu. Isaaniin hangafee nama hidhaa jiru cufaatu Rabbiin hidha irraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'a biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'a biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Ulamaa'ii teenya Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu fayyaa mi'ootu Rabbi isaaniif haa kennu. Nama hamtuun isaan barbaade hamtuu san isaanitti haa deebisu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin.